Faaruu hagana gahu faarsuu wajjiin Ibnu Kathiir waan jedhe Al-Bidaaya mujallada 4ffaarratti, Al-Bidaayatu wan-Nihaaya, Al-Hasan Al-Basriin aalimi guddaan kuni wayta ilmiin harkaa wal dhodhooytu yarkabu ilaa Sa'iid, Sa'iid ibn Musayyibitti yaabbata jedhan isa gaafachuuf. Kun maal akeeka? Sa'iid beekumsaan sadarkaa gurguddarra jiraachuudha. Wa huwa ahadul muftiin Umar ibn Khaxxaab osoo inni dargaggeessaa kuni warra fatwaati jedhee quba itti qabe gaaf tokko Umar. Sa'iid kun firummaan isaa abbaa hadiisa gabaasuudhaan ummata Muhammad keessatti gabaasaan sadarkaa tokkoffarra jiru. Hadiisa beekuun osoo hin ta'in hadiisa gabaasuun. Abu Hureyraa, Abdurrahmaan ibn Sakhr. Asitti wanni hubachuu qabdan hadiisa beekuudhaan namni Abii Bakrin As-Siddiiq gahu hin jiru sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa. Li'annahu lazima Rasuulallahi sallallaahu aleyhi wa sallam min bi'thatihi gaafa Rasuulli Rabbii ergaman irraa haga gaafa isaan duniyaa irraa deemanitti namni Nabi Muhammaditti maxxanee wajjin jiraate Abii Bakri irra hin jiru. Ragaa Rabbiitiin. Idh yaquulu lisaahibihi saahiba isaa jedhee Rabbi nama tokko Nabi Muhammadii walitti maxxanse hin qabu illaa Ibnu Abii Quhaafaa, Abii Bakrin As-Siddiiq yoo tahe malee. Sheekh Saalih Al-Uthaymiin Fathu Dhil Jalaali wal Ikraam bisharhi Buluugil Maraam mujallada duraa irratti maal jedhan? Abii Hureyraan gabaasaan gabaasuudhaan hadiisa Abii Bakriin caala malee beekumsaan namni Abii Bakriin gahu hin jiru jedhan. Abii Bakri wanni inni hadiisa gabaasuu dhabeefi akkuma inni aangoo qabatee Rasuula Rabbii irraa as baheen lolli isa qabate lolaan shaagalame isaan biizii ta'e sababa san gad taa'ee hadiisa hin gabaasini jedhan. Almuhim gara dubbiitti haa deebinu. Sa'iid ibn Musayyib guddichi galgala keenya halkan jaalalaa wajjiin seenaa isaa irra isin biraan gahuuf deemu kuni seenaa lubbuu namatti hortu fakkeenya seenaa taatu seenaa jennee moggaasullee ulfaatu jireenya kan namaa tahu qalbii sodaa Rabbii irraa goggoyte iimaanan obaasu seenaa san qaba Sa'iid. Soddaa Abii Hureyraati. Intala Abii Hureyraa Sa'iid ibn Musayyibtu fuudhe. Mucattii Abii Hureyraa tanarraa intala ajaa'ibaa argate. Maqaan isii Faaximaa jedhamti. Wa kaanat baari'atan fil jamaali wal ilmi wal hifz. Bareedinaan ji'a fakkaatti jedhan akka waan jiini citee lafa jiruu. Beekumsaan Sa'iid ibn Musayyibiin garaagarummaa hin qabdu jedhan ulamaa'ni. Min al fasaaha dandeettii haasawaa mummurtee lafa keessi haasawa birkii dhangala'a haasawaa Rabbi afaan isii keessaa dhangalaase jedhan. Hatta mootichi khaliifaan guddaan gadaa san bulchu Abdul Malik bin Marwaan Madiinaan taa'u beekinni biyya Shaam taa'ee mucaa isaa Waliid kan jedhamuuf ummata walitti qabee mari'ate. Mucaa kiyya kana isaa fi Suleymaaniin gaafa an duniyarraa dabre narraa aangoo haa fuudhan jechuu jalatti kennuu barbaade. Liyakuuna waliyya al-ahad. Kan mootummaa idhaa maata al-khaliifa yakuunu huwa al-khaliifa. Yoo mootichi kun du'e isatu mootii ta'a. Mucaa kiyya Waliidii kana bakka jabduu bakka gaafa duniyarraa deeme teessoo aangoo haa fudhatuuf murteessee waan jiruuf mee intalli bareedduun fuulaanillee beekumsaanillee fuuli ta bareedinaan fuuli waa hundaan guutuu jirtu intala tami naa iyya'aa naaf eeraa jedhe. Ummanni harka baasee yoo bareedina taate, yoo beekumsa taate, akhlaaqaa fi amala gaariin guddachuu taate, gosa bareedduu keessaa dhalachuun, maqaa gaarii qabaachuun, abbaa seenaa bareeda qabu, dhageettii bareedduu addunyarraa qabu qabaachuudhaan Faaximaa intala Sa'iid ibn al-Musayyib malee si hin agarru jedhani. Waytuma kana kaabinoota isaa walitti qabee biyya Shaam irraa jaa'a al-wafdu ilaa madiinati al-Habiib, Madiinaa Rasuula Rabbii dhufe. Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa barsiisa. Waytuma san Sa'iidin waamanii Hishaam bulchaan gadaa sanii ka Madiinaa Rasuula Rabbii bulchu isa waameeti keessummoonni dhufanii keessummoonni kun wanti dhufaniifi intala tee ilma mootiidhaaf kadhachuu dhufani. Homa tokko of duuba hin laalini intala tee kenniif jedheen. Wayta akkana jedhu waan inni gammachuun bararee of dhabu sehan. Ilma mootiitu intala tiyya kadhate jedhanii waan inni gammachuun baqee dhumu bararee dhabamu sehan. Garuu Sa'iid dubbiin isaa akkasii miti. Ha? Maal jettan jedheen. Intala tee ilmi mootii Waliid ilmi Abdul Malik fuudhuu barbaanne kanaaf dhufne jedhaniin intala tee sirraa kadhachuu. Aha. Innatii ba'dama hafidati Qur'aan wa hafidat sunnata wala sayyidi waladi Adnaan. Intala tiyya erga Qur'aan hafazdee hadiisa Nabi Muhammad dhuydee jette asii naa heerumtee mucaa mootitti achitti dibbee fi muuziqaa farshoo mana farshoo fi mana fooqii fi caffaraa keessatti mucattiin tiyya haa kuftuu barbaaddanii hin kennu jedheen. Allahu Akbar. Qormaanni kun osoo sii dhufe akkam goota? Mootii miti. Nama biyya alaa dhageettii bareedduu qabdu takka irraa osoo bilbilli sii seenee intala tee kadhatanii qilleensa irratti qilleensa irra kennita. Yoo nama Rabbiin sodaatuu fi intala teetiif bakka qabaatte malee. Ulamaa'ni Suleymaan bin Yasaar, Urwa bin Zubayr, ulamaa'ni gurguddaa Madiinaatti itti yaa Sa'iid maal taate jedhanii bar intala tee immoo ilmi mootii haa fuudhu jennaan hin barbaadu jedhanii hin barbaadu hin barbaadu jedheen. Homaa kadhatanii dhabnaan deebi'an. Ummanni irra sodaate ajaja mootii didee namni kun way mootummaan tarkaanfii irra fudhata. Sa'iid ibn Musayyib ilmoo isaa intala isaa ilma mootiitiif kennuu dide. Eenyuu kennuu deema? Eenyuuf arjoomuuf deema? Eenyutti heerumsiisuu deema? Seenaa kana intala tee osoo hin heerumsiisin dura osoo beektee irra gaariidha. Sa'iid halqaa bareedduu hadiisa Rasuula Rabbii itti barsiisu Madiinaa Rasuula Rabbii keessaa masjida Nabi Muhammad keessaa qaba sallallaahu aleyhi wasallam. Warroota ulamaa'aa fi darasoota xullaaba ilmii isarraa qara'an keessaa taabi'iin bareedaan abbaan isaallee akaakayyuun isaallee sahaabaa Kathiir bin Al-Muxxalib ibni Abii Wadaa'a kan jedhamu achitti isa biratti barata. Yeroo hedduutti irraa deddeebi'ee achitti irraa qara'a. Sa'iid ija warrootuma barsiisu keessaa laalee fuulli isaa itti tolee baratee wal beekanii wal baratan. Yeroo hedduu osuma darsii dhufu guyyaa tokko dhabame Kathiir ibni Al-Muxxalib ibni Abii Wadaa'a kun. Ji'a tokko dhabamee dhufe. Sa'iid wayta inni dhufu maal taate boo yeroo dheeraaf sin agarree darsiin argam darsirratti hin argamne hin dhufne jedheen. Bar yaa sheekha jaartii tiyya ji'a tokko guutuu dhukkubsattee isii bira taa'ee booda ajalli.